kayoodha bakkeenya galmaan keenya jenne qabsoof mana baanee hanga har'aa duubatti hin deebine imana gootawwan nuuf laataan kunoo hin daganne imana gootawwan nuuf laataan kunoo hin daganne. Akeekaa fi kaayoo jaallan keenya irra kufan galmaan ni geenya Oromiyaan diigalma isheetti ni bilisoomti. Qabsoo keenyaan mirkaanfannaa saba Oromoo ifa baafnaa walaabummaa itti weefnaa mirga hiree murteeffannaa qabsoo keenyaan mirkaanfannaa. Walaabummaa itti weefnaa obojeedha uummanni Oromootis nutis baane qabsoo bosonaatti kaayoon gootota hin hafu karaatti duunee dhabamna daandii haqaarratti obojeedha uummanni Oromootis nutis baane qabsoo bosonaatti kaayoon gootota hin hafu karaatti duunee dhabamna daandii haqaarratti.